بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعده. Akka jettu isuma tana obboleettii teenya tanaati hedduu hedduu rakkoo guddoo jira shamarran alatti ni haa godhatan. Nama kana jette akkanumaa wajjinuu isii biraas wahumaatu jira. Akka jettu obboleettiin teenya tuni. Naa inni kun gaafa duratti wal taane iddoo keenyatti heeraa fi seeraa jira ulaagaa kaayyannee walii irbuu seenne. Anilleen waan akkanaatiin godhaa wajjin godhannaa waliin jennee wal taane ammoo innillee waan narra kaayee qabaa warra keessanittis akkana jetteen himin jechuudha wal taallaal jarra kun. Waan godhannu ifiif godhanna warreen keenya kan dhageessifnee waliin jennee duuba. Kanaan kee an abbaa mana abbaa kiyyaan mari'annaan intala tiyya wanni kanaa ala jirta. Ati tuni boodan kasaarta. Amma gootee gurbaan kun bultii jaarrate waan je'een rabbuma tokkichaa beeka isin garuutu abbaan isiidhaa dide. Amma tanaaf jecha maal jetti immoo obboleettiin tun waan nama ajaa'ibsiisu. Kanaa wajjin ani yooniifin gartee baallama san diigee anis waan kiyya abbaa kiyya biratti ergadhe maaltu jira. Lama. Tasadeessaadhaa abbaan mana kiyyaa kuni ni kaasaa niin qaba garuu hogga telefoonaan na dubbisu fiidiyoo na mul'adhu naan jaa fiidiyoodhaan huccuu firraan banu mataadha fuulumaaniin hijaaba kiyyaan dubbisa. Intal bar ani jaarsa keetii maaliifii fi mataa firraan fuune naan juu lakki ani ganda namaatiin jira firraan fuudhuun ja'an. Ati halaal kiyyaa bar halaal kiyyaa firraa dhuga na'am ati halaal sa'ati ati halaal sa'ati. Inumaa fuulaa miti qaama guutuu firraa fuudhi. Saala kee nagarsiisi odoo siin jee dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu jaalattuu jibbitu qaama kee cufa si arkuuf halaali. Saala keetillee si arkuuf halaali. Namni addunyaa irratti ati saala isaa arkuu dandeessu wal danda'u jaarsaa jaartii qofa. Dubbii takkittii tanatti amana. Waani nikaa qabduun dubbiin gartee ani maan dura mana isaan geenye wanni jettu bakka tana keessatti ati irina guddaa sitti jira rabbi si haa qajeelchu. Akkana jechuun keetis jaahilummaa. Si galee tanaaf jecha aadaan tunis aadaa jibbatamtu. Aadaan jibbatamtu. Waan bultii jaaruu jaariinsa keessanii keessatti haadha abbaa keessanillee waan kana keessan galchina. Haadha abbaan keessan sin fuudhu, obboleessi sin fuudhu, adeerri sin fuudhu. Tanaaf jecha bultii teessanitti hin taphatina. Akkanatti mul'atutti matuma keetiifuu godhu nama kanaaf eega jaarsummaan kasit dhagayamtu taate. Yeroo dalagaarraa buutee namni kun ruumii gurfaa fi galuu jira yeroo san gootee jaarsa kee maan gammachiifne. Gammachiisuu dhabuun keetiis jibbansa ifiif sammuu keessaa qabda. Tanaaf rabbiis uume sodaadhu. Rabbiis uume sodaadhu. Yoo bultii tee tana diigde bultiin biraalleen siin toltu. Yoo dhuguma saniin waan gurbaa kanarraa jibbiinsa qabaattu taate dhugatti nama diin cufaan marihadhu. Wanni kun waan bultii isaa wajji diigane moo hin diine ulamaa nama diin irratti hirkadhu rabbii gaditti. Ammoo takka beeku. Wallaahi nama bultii jaare dhiira tahuu dhalaa tahuu haadha abbaalleen hin fedhan baatii takka qofa si baadhatan. Suma ta'arraan kan abbaa kiyya haadha tiyya jettu tana arra mana keessanii yoo diide galte akka namni baatii takka ol si hin feene takka tana beeku. Manni kee satri, manni kee kafana keeti, manni kee akka ummanni waa beeku ji'utti warri dubbii arge. Kan gartee jiru waan taate beeku manni fi katti quufanii katti dhuufan jedha. Dhuufullee ni qaanfatta nama biratti mana kee keessatti namni ati bira teessee dhuufullee dandeessu jaarsa kee qofa. Kaati dhuuftullee si gammadu. Si gala kabiraa sirraa funyaan qabata atillee ni qaanfatta duuba. Tanaaf bultii teettirettiin bultii teetitti hin taphatini. Waa adii diide kanallee rabbi irraa si gaafa isaa wajjiini garuu dhuguma kanaan namtichi kuni waan ganama waliin jenne kunnaaf guutaa yoo katti amantu taate abbaa kee amansiifadhu jaarsa kee wajjin jiru uumi daddafii gali aruuza godhuuti abbaa mana keetii wajjin jiraadhu. Gaafiin dhumaa takka akka jettu namni tokko kan waswaasni hedduu salaata keessatti isa dhufu duuba salaata kana keessatti waswaasni yoo namatti dhufee quba faa lakkaawii namni namaan ja'a mee duuba kana keessatti Maaltu anarra jiraa godhuun dawaan kana achi ni jiraa hija obboleessi keenya kun. Yaa obboleessaa, ta duraati rabbiin hoggaanii fi fas'alu ahla dhikriin hin ju'u, namuma diin beeku waa gaafadhaa jedhe, takka sadi. Yookaan namni tokko qara'eetuma waa baratee salaata keessatti namni waswaasni yoo itti dhufe maal ja'a, nabii rabbi irraa barata. Nabii rabbi irraa barata. Akka kitaaba nabiin rabbi alayhi salaatu wasalaam kitaaba salluu kamaa ra'aytumuun usalli kitaaba jiru jira. Salluu kamaa ra'aytumuun usalli kitaaba jiru jira. Ulamaa irraa nama alfallee yaadadhu, Sheekul Albaanii ta'u akkanuma ni jira. Kitaaba kanaaf baradha. Salluu kamaa ra'aytumuun usalli lal. Akkumaan irra an salaatu kana salaata maqaa kitaabaati, achi keessatti waan cufa agarta duuba. Duuba walumaa galattu salaata keessatti ta duraati wanni waswaasan firraa eegan, dhaggeeffadhaa obbolowwan, ta dura hogga Allahu akbar odoon jenneen duratti eenyu fuulaan dhaabbachuu deema, kaniin fuula dhaasaa dhaabbachuu deemu eenyu, guddina rabbiif dura kaayu, ani keessummaa eenyuti, takka. Ta lammeessaa, harka kee hoggaanii fi ol fuutee Allahu akbar jettu, harki ol fuutu kuni maal jechu? Akka waan dirree lolaa keessatti aduwwii boojahu, namni tokko aduwwiidhaan bar harka kenni jedhani, akkasitti ati rabbii keetitti harka if kennite jechuudha. Waan addunyaa tana cufa keessaa baatee harka ol fuutu kuni yaa rabbii kiyya ani sitti harka if kenne, Allahu akbar jechuu laal. Tan sadee isaa maaliif maal wanni gootu? Du'aa'ii odoonii fi waa takka hin qara'ani, du'aa'ii bakka tanatti qara'ani jira. Hedduu du'aa'iin hanga hin qabdu. Tawajjahatu biyya keessatti dur nama qaraa'isan sanaa taatu. Akkuma san du'aa'ii subhaanaka Allahumma wa bihamdika kajettu haa taatu. Akkuma san أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه du'ayyattu haa taatu. Bakka tanatti du'aa'ii ta dandeessu takka illee ta'u qara. Afreessaan, hogga salaata hidhatte, hogga hidhatte irraa eegaltee fuula kee dura waan jidaarra jiru sin laalin, saffii si dura jirtu, namni gariin faan huccuu katabbii uffataa duuda namaan eegin, lama. Deessaa gaggodhuuti sujuuda kee eegi dachi hamma salaata kee fidhattu. Kun cuftinuu waan khushu'a irratti si gargaaru. Ammoo shanacha lakkaawuun, quba lakkaawuun, warreen waan akkanaa odeessan bakkuma sanirraa arkatanii diin rabbii keessatti kijibuun haraam callaadha. Kanneen waan akkanaa odeessan rabbii isaanii haa sodaatanii. Gaafiin itti aantu akka jettu, dhumarratti obboleettiin teenya takka Jabuuti dhaqeetiin Jabuutitti firri jaarsa kiyyaa walii jiinaatee na kenne. Hukmiin nikaa kanaa maali? Hukmiin ilmoo takkaan irraa qaba akkamiin? Yaa jara keenya, gaafiin nama gartaa akkanumatti wallaalaan nikaa godhanii tuniin heddummaatti. أيما امرأة نكحت النفس لا نفسها بغير إذن ولي فنكاحه باطل أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Intalti takka ifi if kennuun zina, inuma hadis jiru jira bar baaxilummaa bira kutee si galeere. Tanaaf jecha laal, fira laal, fira jaarsa keetii dhiisi, fira jaarsa keetii dhiisi, warra keeysan keeysa laal, odoo abbaan kee jiru akaakawu keessa godhuu hin danda'u izni isaatiin malee, laa akaakoo walaa adee abbeeraa keetii, obboleeyyan kee tokko si godhuu hin danda'u waan abbaan kee hin ta'in, yoo isa irraan izni isaatiin taate malee. Duuba tanaaf jecha akkatti nikaa godhamtee siitu if beeka, namni ati walii jettee himtu kijiba baaxili. Tanaaf jecha nikaa keetii sirreeffadhu. Hukumii ammoo ilmoodha. Eega nikaan baaxili ta'e ilmoon eessa ga'eete jechuudha? Diqaala dhalti, siitu godhe jechuudha ifirra kasheesse. Arrachi ta'e odoo silkii gootee waa beeytee gaafa san barbaadde har tokko baate jechuudha. Tanaafuu nikaa kee sirreeffachuun sirratti haa jiraattu. Walumaa galattu waan dhageenye warra gartee bu'aarra arkatee bu'aalee namaa buusu rabbiin nu haa godhu. Mee gaafiilee kanaatiin hanga walitti deebinu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.